ijoollee Oromoo daawwattoota sagantaa tamsaasa kallattii MW raasni darbu warroonni daawwachaa tan hundi keessanu wal dorgommii seene qabeessa gulaalli adda addaatti raawwatamaa jiru kan gurraan isin ga'uuf deemaa jiru ta'a share gochuudhaan like gochuudhaan wal biraan ga'aa isin jedha qophiin kun keessaayyuu gulantaa tokkoffaa fi gulantaa lammaffaa jedheetiin qoqqoodameera gulantaa tokkoffaa jalatti warroonni seera muunii guutanii fi gulantaa lammaffaa jalatti ammootu yookaan ramaddii lammaffaa jalatti warroonni gulantaa seera YouTube guutuudhaaf deemaa jiran kan wal dorgomsiifnudha keessaayyuu gulantaa tokkoffaa keessatti warroonni seera guutan kun dorgommii baay'ee ulfaataadha hojii isaanii irratti hojii hojjetan irratti kan ittiin madaalamanii ramaddii keessaa walitti dhufanii booda irratti immoo gara geebaatiif darban haaluma saniin immootu warroonni guddataa jiranii fi ulaagaa seerichaa guutaa jiran daddaffiidhaan saffisaan deemanii gulantaa isaanii akka guutaniif haala kanaan jajjabeessuudhaaf ulaagaa lafa kaa'amedha marrigaa warroonni nu daawwachaa jirtan share gochuudhaan like gochuudhaan kallattiidhaan wal biraan geettanii odeeffannoo kana kallattiidhaan guyyaa boruu ganama yeroo viidiyoon gadhiifamu hundi keessanuu irratti hirmaattanii koomentii kennitanii akka filmaatti geggeessan gamanuma beeksifna warroonni ramaddii gulantaa lammaffaa keessatti dhufan ulaagaa YouTube warroonni guutaa jirtan jechaadha warra kaawwaniif warra gulantaa guute filannoo geggeessan warroonni kuwwanis warri gulantaa guutan jechaadha yookaan immoo ulaagaa YouTube guutan kallattiidhaan warroota guutaniif dhaayitanii yaada kennitanii hundi keessan walii kennee mirga qabdan jechaadha kanaaf sagantaan kuni tokkummaa keenya cimsuu humna keenya dabaluu mana tokkoon tokko keessatti ciminni akka dhufu dorgommiin akka dhufu dorgommii yoo jennu dorgommii wal dhiiboo osoo hin taane dorgommii booksii wal dha'uu osoo hin taane dorgommii wal dhiitoo osoo hin taane dorgommii xiinsammuu babal'ifachuu dorgommii yaada guddisuudha kan irratti fuulleeffate isin jechuun barbaada qophii kana immoo kan qopheessaa jirru waa malee miti armaan dura qophii golaa fi gola Oromiyaa qopheessine yaaddonni hedduun jijjiiramanii manni yuutubaroota Oromummaa urgaa'ee tokkummaan ilmaan Oromoo daran jabaatee jira kanaaf har'allee mootu ifaa jessu lafatti hin badin jechuudhaaf qophii kana qopheessin waa hedduu jijjiirame waa hedduu fooyya'insa immoo gimgamaa isa afaan Amaaraatiin jedhamu madaalu mana keenya keessa deebinee eenyu seeraan hojjetaa maaltu ture akkam ta'uu qabnaaf kan jedhuuf ammootu madaalleetiin dorgomsiifnee warroota sadarkaa keessa galan warroota gulaalli galan qophii addaa qopheessinaaf jechaadha kanaaf ramaddii A keessa jira ramaddiin B jira ramaddiin C jira hanga D'tti jira jechaadha gulantaa lamaan irraayyuu warra ulaagaa YouTube guutee fi warra guutin irraallee hanga D'tti ramadamtanii jirtan ramaddii keessan keessaa tokkoffaa lammaffaa sadaffaa afraffaa inneerra warri tokkoffaa lammaffaa A keessaa bahe B keessaa bahe C keessaa bahe D keessaa bahe E keessaa bahe walitti dhufuudhaan erga dorgomanii tokko hanga sadii warroota ba'an they are champions jargargaaruun dirqama jechaadha kanaaf ilmaan Oromoodha kan daawwachaa jirtan gama madda walaabuutiin sagalee kana waliin shirgataatii qophii qophaa'uuf deemu kanarratti akka hirmaattan isin jenna fedhii qofa osoo hin taane dirqama wal jabeessuun wal humneessuun jabaachuun yaada investigatuun walii kennuun yaada waliif qoqqooduun dirqama waan taateef galatoomaa isin jenna sagantaa boruutiin hanga walitti deemnu asumaan nagaa isin dhaammadheen jirra Nakarabitis one